Waa lamaa irratti sii buusa. Maallaqa haraamii nyaachuu fedhe immoo namni irraa ba'a. Maallaqa haraam kiyyaa mitiree kan nyaattu ni barbaaddatta malee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akka fuunee kabajamtoota keenya hundi keessan bakka jirtanitti. Wantoota keenya egaa qophiin eegalee jiru kun akkasinitti tolee abdiin qabaa qophii kanatti illee egaa. Waan akka namaa hedduu kan boochisee jiru. Walumaanuu kan argine ta'a ammoo eenyu boochisuu deemta jettanii kan na gaafattan yoo taate kan waliin ilaallu ta'a hamma xumuraatti kan hordoftanaaf heerraa xiyyaatanaaf daawwattoota keenya. Eenyu fiddee jettanii na gaafachuun keessan hafan qabu eenyu akkaan fidee yoo beekuu barbaaddan. Kan waliin ilaallu ta'a. Yaa jamaa kaameeraa na dhoysa. Bakka kanaatti maaliin godhe maal isa fidda? Kana bara anaa miti iskiriiptii isii deemna fina. Heh? Anaa miti iskiriiptii isii deemna. Iskiriiptii maali? Iskiriiptiin sila akka iskiriiptiitti hagana kennamettu siidhanii harkaa fi sila hiramaa garuu ammoo siif sinii irraa ati akkanaa ni beektanii si kun isin. Arra filmii akkam dalagu jirtan maali filmiin akkanaa irraan tana nama haariyaan argu jira bara. Maa taatota barakatota haaraa warra filma sana irra barbaachisu fidaan jedhan malee anillee wanni irraa qabu jiru. Ani arra filmummaan keessa kun naaf hin galle waan. Kanaafuu daayireektara isin dhufee sitti himachuu barbaadde. Eegaa maaliree akkanatti mee eenyutu natti hima? Mee kaameeraan mee hojiin teessan ati hojiin tee maali inni hojiin isaa maali? Maaliree maaliifin as dhufe mee? Hojiin xiyya barjuma fidee uumamnaan akkanatti seenaariyoo akkasii kennamee itti naan jedhan ammas sirratti hojjetudha malee hojii bira qabu. Sanii booda daayireektarii dhufee waan hojii waan sirra dalagu. Waan silaa filima sirra barbaachisu sitti ni godha. Innis akkanuma dhaabatu hojii isaa gama seenaariyoo itti kenname dhima dhaabata. Anis numaan taa'ee inni hima reeme. Daayireektara dhufaa sun jedhama. Hayyee daayireektara masaan na fidaa gaa deemaati. Daayireektar! Bravo, bravo. Mustafa. Uummatni wanni akka nama walii dhabeef isin ni faamti nama akka jara Ni faamti, isin abdiin qaba akkasiin faamti. Walaakin garuu dura siin gaafii qaba. Akkaan si beekutti yaadu ati silaa nama moofnaan gurgurtuu miti maal irraa gurgurtee moofnaan gurgurtuu? Rakkina na godhe kana maraa duraa sitti himee jira maal taasisaa. Ani immoo waan uummatni gurgurachuu sun ta'e nafsi kii kana gurgurachuuf deemaa osoo waan isii itti gurgure sun lama naa kennite yaadu ammatuma kana nama bitu barbaada. Oromoo kana wajjin. Bravo, bravo, bravo. Moofnaan gabaabumatti si gurguratee jira duraan gurgurame. Alatti Isuma guddaa uummatnaan jaalatee. Gurgura maali? Maati, qofa akkas gabbaa'eeti nama biraa ilaaluu biraa. Nama barani. Eebar namaa bakka kanatti hin xiqqoo innillee akkuma jetti uummatnaan aaqilaa ni faamti waan ta'eef inni gootii naan jee malee nama biraa miti hiinee teessatti karaa keenya waan barbaannu irraa buufanna. Gabaabumatti ansa kaanis bite sababbiin hadafaan siima gabaabduu si bitee jechuun akkuma warra magaalaatti akkuma faranjiitti ilaal faranjuma ta'eeti narraa osoo yaa'ii illee hin taane taan walii wajji dachaanaa bire maallaqa xiqqoo akka doolaara 5,000 namarraa hin hawaasaa buusuu eegale. Hojii akkanaatiin eegale. 5,000. 5,000. Gaba an garuu kan dhibe maaliif gurguratte uummatnaan garuu? Uummatnaan gurgurachuu qabdu ture. Isii gurgurachuu qabdu. Ana na gurguratte. Ani eegaan hojii daree gale kuweetiin jira. Iddoo isatti hin dalagaa mana kana maallaqa guddaan hin qabe. Asumatti na waraana mara raawwatu mana kana qabe. Irra baay'een namaa ammoo Mustafaan maal naan jee umma ni beektii maallaqa asin qabdi maallaqa guddaa qabdi. Maallaqa ni qabdi ammaas isii azzabamuurra cinqamuurra ni bultii naan jee maallaqa bakka takka bultii naan jee maallaqa bultii. Kanaafin atilleen akka faranjii nurraa taatee jeen abdiin qaba. Waan si gaafanne daftee maallaqa buustee akka deemtu abdiin qaba. Narra laalin ba'a. Anaan maallaqa buusaa doolaara 5,000. Maallaqa dhiisiti du'eetumaan badee dhabama malee sumunii takka hin buusu ati sumunii takka. Maali? Du'eetumaan badaa siin jeeban. Nama hedduutu akkas deebiita. Ani du'eetumaan dhabama. Ati immoo garuu akka keetii kana mataanuu gurgurata. Anaa miti ta gurgurattu hayaa. Du'eetumaan dhabama. Nama hedduu kan naan jee mana kana keessa dhufe. Bara sirraa ni galu hojjetan. Ammoo ati kana irraa ta'e. Ati maaltu hojii akkanaa si geesse duraan nama nagayaa turte. Nama gaarii ta'uun kiyya san nan fayyada. Si fayyadne. Ani du'eetumaan Ammaa du'e jechuun malee. Qabaa mujrimaan ta'uu qabaa jee murteesse. Ammaas silaallee 5000 dafteen buustu hanqaan waan inni nama godhu hunda siin godhu. Irra baay'ee namaa akka gizee asii gadi hin baane akka inni nan dubbanne illee namaa shakku arrabaan irraa muran mana kana keessa. Ani du'eetumaan badaa siin jee bar riyaala takkan buusu sumanii takkan buusu. Nama mataa jabaatus ijoollee mataa jabaatus keessa namaas dhufe. Waan hin mataan nama laaffisu sii qaba waan hin maqasaa illee kan hin. Yaani almuhim ati namuu karaa adda addaa beeka beeka namuu ta'asiiba adda addaatiin dhaga'ee dubbiin qabdi. Asii mee bar sumanii takkan buusuun siin jee waamuma feete san na goota malee waan takkan buusu ani. Waamuma feete san na goota asitti du'eetumaan dhabamu. Moofnaan bakka tanatti yoo uwweettes namni si qabu hin jiru. Si dhaga'anillee biteetiin jira bakka kana. Jaalatti karaa dheeraa nu oofu. Immoo dhagaa manatti hin jiru. Eenyurra bilbila? Si himee bar. Bar si himee bar. Sabaan irra bilbila. Naas Si himeetiin jira. Dhaggeeffadhu si hima. Anna ta'uu hin beekne sabaan. Abdii dhagee walii qaba. Gisee asii gabbee yoo walii galle qofa malee abdii ta'a kan cinaa. Arraba bareedaa asii gabbaa waan ta'eef. Itti nan himtu beekta. Sumuni takka dawaadha jee. Waraana. Hin buusu hawaalaa. Hawaalaa maal irratti sii buusu? Maallaqa haraamii nyaachuu fedhe mormoon irraa ba'a. Maallaqa haraam kiyyaan diree kan nyaattu ni barbaadatta malee. Maallaqni ni bara namarraa buusu kun guutuu haraami maaliif eegaan karaa dirqii namarraa fuudhu. Duwwaa kee nama agarsiisee humna kee nama agarsiisee eegaan namarraa fuudhu maallaqa haraam ta'a. Annarraan fuutu du'a. Itti amantaa? Fitti namanee narraan fuutu. Sababni Bar sii himee bar. Siin buusisiisa malee. Dhugaadhaan harki ni bira. Siin buusisiisaa siin jee bar. Narraan buustu ani. Dhugaadhaan harki ni bira. Sii himee. Mataa wal buusuun gaarii miti. An du'eetumaan bada malee annarraa wanni buustu hin jiru siin jee bar. La ati darajjee tokkootu sila akkaataa itti si azzaban beekati. Gabaabduma meeti irraatti. Anaa jecha akkam taate meeti maallaqa nyaatti gala. Hojiin keenya guddaan maali? Godhu. Hojii kiyya nama qaalii ta'e godhuu didee ajjeesee hidhamu. Umrii miti isaa himanidha. Ni hin ta'a. Dhageessi. Hamza. Hamza. Dhugumaa waan akkanaa eegaltaniif filimaa sa'u jira. Sinaariyooti yaatu tana sa'u jira. Sinaariyooti yaa sa'u jira. Siinaariyoo miti. Amma tun dhugaadha dubbii. Eh? Amma dafi fa'a akka manatti hin qaanan siyaaraa tokko kan taphachiisu. Na dhaga'i. Ani namni niin irraa buusadhus hin jiru. Namni takka namni ani dabalattus hin jiru. Garuu anuma ajjeesta. Duumaa filadhaa. Duumaa filadhaa sin jee anuma ajjeesta malee namni 5000 sii buusu hin jiru. 2500. Kuma takkaanuu namni sii buusu hin jiru hin deeban. Lalammoo mana kana achi aanu kana sila maali rakkoon isiin? Qabbana gubbaarraa si jira. Achi aanu immoo ibiddaa jira. Akkana bakkeetti irra teessu jala suuqii laatti kaamu. Kanaafuu karuma gabaabatti nama hedduu amma irra baay'ee ammas keessa warri gurra dhabee warri arraba dhabee deemu jiru hedduu jira. Kanaafuu Anuma ajjeesiin siin jee duuma sanii filadha. Irraa anummaan sagalee jijjiiramee deemu. Bar namni waan takka sii buusu hin jiru siin jee bar. Maaliif? Waan takka namni sii buusu hin jiru. Barra bilbila isaatiin maal kan jedhame malee silaa qataa jiru. Bilbiltuu Silaasii beekmaa? sumanii 100 namni sii buusu hin jiru. Yaani akkaan nama biraa hidhutti hidhee shazzabu akkas feetan eega bara takkitti laqad kharaja sahmu min alqaws jetti arabni akkas jechuun eega takkitti xiyyi darbannaa keessaa bahee jira jechuudha. Amma booda kanatti illee eega hangana fi tuttuqe amma booda eegaan hangana dubbii isiin jee booddee gabbaatu akkana yoo isin dhiise maqaa dhiyee ni balleessa. Kanaafuu mookaan ariifa narraa deegata. Waan takka wanni inni buusu hin jiru. Sodaadheen isa ta'e sodaadheen isa ta'e ani akkas takka hin sodaadhe waan takka hin sodaadhe mujrimummaati mujrimummaa eegaluu kan na rifachiise malee ani gocha ta'e wanni takka na rifachiise hin jiru. Fiidhaa isaa kennu sababa nama tuffattan isa. Akkasiisa. Dubbiin akkasiisa. Amma dubbii xumuraa nama hin Si himee bar wanni takka hin jiru siin jee. 2,500 gad deemsee. 150 hin jirtu riyaa. Dooraalii takkaa hin jirtu. Eessaan si fida? Akkas takka sodaadhu waan feetan na godhi waan feetan na godhi. Yani dirqama akkaan nama biraa azamutti mana kana seenuu feeta? Naas zabiyee. Achi seenuu feeta? Ee. Bilbillee naaf bara sanuu. Waan fedhe. Nama akka keetii kana maallaqa samuunii takka buusuurra akkasitti azabamee du'uun narra jira. Kanaaf mujrimummaan dalagdee isin hin jaabare mujrimummaa malee isin hin taatu. Qoyi darajjee tokko dawaa Ansi qabu jira bara akkanumaanuu kanumaan mujrima ta'ee waan namaa wajjin nyaate illee bara beekta. Ambar bilbila cina kan ta'u sitti bilbilli hin danda'amu as keessa harkaa kun amma as keessa hayyama kiyyaan malatti. Baruma mafee isa na godhii siin jee kanaa lubbuu na guraatta. Darajjee dawaa keessa hin jira. Faranjee ofii dhiyoo feete. Anarratti si itti hojii amma rakamatti himtu. Inni kun siin jee bara. Wanni takka wanni ati na gootu turrii keessa jalaa irraa fuudhuu hin dandeessu ati. Mana kana dubbi. Ee. Kabajaan si kabajitan akkana lafa laayite. Kaniin tolaanin irraa buusaa jee anaa ol illee nama jira anaa ol illee nama jabaa jira. Silaa na kabajjee maallaqaan sirraa buusa si ajjeesee naan hin jettu. Naa ol illee nama jabaa jira ummuufnan. Fidi si walii miti kan si walii tuu kan si walii rabbumaati. Allaan beekaatiin garee tanatti seenee hojii tana raawwachuu jira malee naa ol nama jabaa jira ummuufnan. Mataa na obsin. Waan fedhe san fidii siin jee bara. Wanni tun tuffiidha. Namni hanqa keetii kuni waan takka irraa fuudhu siin jee. Tuffiidha rakkoo. Xurii keessa jalaa irraa kaasu. Walaa tuffii qabu. Tuffiidha. Tuffiidha. Ati ni gantee fi siin umman tana si tuffatte ati ni gante. Anoo maaliif hin tuffatamu? Ati ni gantee fi ni gante. Mooraan ni gantaa hojii iyyaan. Dora. Amma akka darajeen dhuguu si hawaalaan kuus beeku. Moolaan dirqiidhaan akkaan ammaa buloo. Meetu kotti yaa beekaa. Buusuu siin jee. Deemu takka. Sakandii takka. Boqolaan sii buusa. Maali? Dawaa Israa'eelii as gabboon hin jiru kan maallaqa anaaf buusa anaaf deemee bilbilee bakkaan itti bilbilus naaf beeka anaaf xiqqaan itti ati gisuma xiqqisho telefoonni kennaa yaani kumaan xalafameeti amma booda telefoonni sirraa fuudhanii ana ka bilbilee maallaqa buusu hangaan maallaqa san bakkaan irraa buuse eeguu nama sirraa buusu ani hin beeka hangaan maallaqa san buusutu ati as teessee jechuun as jedhe asiin fagaatteeti galgala mana qabbanaa darajjee naa geessu darajjee dawaa qabaatu immoo kan kabajaa ni jette kabajaan akka hojjetan isin ni jette ati immoo ishee kana dhageessa ati immoo funan gantee jirta. Mallaqa keessarraa beekaa siin jedhee. Barmarraa beekama. Dhaabbii akka itti narraa kan jiru. Shartiin ta'e takka wanni si ga'u malee kanaa isin bira dhaabadhee akka namni. Immoo awaan ajaa'iba ta'u immoo funan ni ganta jeetu qishoollee ilaali. Namni inni hin beeku immoo funan ni beeku. Ati keetitti immoo funan ganta isaa akkami ganta? Sanii dura dubbanne. Ammoo wanta kan siin maallumni si kan musu ati kaisii gante. Malee isii kan hin jiru. Anallee na ganta. Maa jechuu keeti? Boru kaisii gante anallee ni ganta. Haltee akkasii dhiis karaa hin deemtu. Keessa deemu. Bakka kaamera jira proogiraamni kiyya maqaan isaa maal jedhama isin akka gantee jirtaa jira. Maqaa proogiraamaa kiyya si argamee jira kanaafuu galatoomii yoo natti argamu dhiifama. Maal si argannee jirra jechuun maaliif? Si argannee jechuun waalaan illee hin buufamtu jechuudha. Maal wanni akkanaa wanni isin godhu jirtan maali? Wanni takka wanni naa galan jiru maali? Anuma kun kan qabeessa qaba. Eegala jala eegala jala. Daawwattoota keenya akkuma ilaaltanii jirtan kunooti mu'afnaan akkasitti aartee kutte mu'afnaan akkasumatti ijoollee qabu dadhabdee ijoollee harkaa baatee kutte kanaafuu ammumaan tana gartee otoo harree kun keessa hin bulle dirqama gartee mana dhaquun qabaa jeetiin murteessee fiigaa dhufe ammumaan tana fiigaa dhufe meegaa daawwattoota keenya nafaana tuwaadha. Assalaamu alaikum. Mu'afnaan hin baane dhiifama gaabaa harree kun tanaaf dhiifama guddaa nu baane. Maal si fide ammaa Dhiifama ammaa odoo harree kun si keessa hin bullee ammumaan tana si araarsee dhiifama guddaan irraa ta'e gamu. Waan dalagalgalee deemaa si fide. Mootaan dhiifama san proogiraama maqaan proogiraama kiyya sadarkaa ijaama daawwattoota kiyyaanillee akka gartee proogiraamni kun natti tolee jiruu fi akka proogiraamni kun sitti illee tolee daawwattoota kiyyaan naa himati. Ati kaameraa sana siis akkasumatti daawwattoota kiyyaan naa hima dhiifamallee akkanaa godhe daawwattoota naa hima. Dhiifamni wayiitu hin jiru waan jaalarraa raatamaan baatu waan dalaggalee deemi. Diranuma isin aarse programni keenya kun. Ayi. Amma dhiifama godhu mafraan. Hin godhu siifee. Daawwattoota keenya egaa mafraanis dhiifama godhu jettee kanaafuu aarri kun. Mafraan mee itti yaadu kutaa. Hamzaan adiisii siin jee bifuu aaraan cichaaree dhufe keessaa uummatan sammuun keessa gabbuute. Akkasii jedhee. Adiisii siin jee bara. Yalla khalas guyyaa sammuun isin tasgabboofte guyyaa sammuun isin tasgabboofte ni deema inshallah. Ammoo hundaafuu nutti hin aarin Ummu Afnan. Natti hin aarin hundaafuu. Wantoota keenya egaa akkuma laaltanii gartan Ummu Afnaan gartee aararraa kan ka'e gartee dhiifamallee naa godhuu diddee jirti. Maagalatti aara kana irratti anis itti dubbachuu hin barbaanne. Kanaaf gaa daawwattoota keenya egaa akkaan Ummu Afnaan illee viidiyoo biraatiin viidiyoo araara isii isinii qabadhee dhufu abdiidhaan qabaa dirqamaan araarsa maaliif arra na araaramuu diddullee guyyaa biraa akkaan araarsu abdii guddaan ofirraa qaba jechuudha. Arra waan arra keessa jiruuf na araaramuu diddus guyyaa biraa akkana araaramtu abdiidhaan qaba. Kanaaf gaa daawwattoota keenya egaa proogiraamni kun isinii tole laayikii fi sheerii heddummeessaadha akkuma waliin jenne egaa. Yaada keessan barreessuun dagatinaadha. Laayikii fi sheeriin sagantaa tana jajjabeessaadha hamma xumuraan nu faana turuu keessaniif daawwattoota keenya. Baay'ee galatoomaadha hamma sagantaa biraatiin walitti dacha'anu nagaan naaf.